Abiy dhimma Oromoo dhimma Oromoota dagatee jira. Abiy kaayyoo ganamaa dagateetu orma gammachiisuuf fiigaa jira. Kana ololli jiru animmoo waa tokkoon isinitti barbaadu. Rabbi ummatni Oromoo amanu, Rabbi ummanni Harargee amanu hafaradu. Inna faradu firdiinsa anaafis warra odeessaniifis inuma laalla waliin jechuudha. Ani waa laman cinqama yaa saba, cinqii laman qaba. Tokko sabni kun hin qabsaa maaliif injifachuu rakkatee jedheen waggaa 3-4 dura lammaa wajjin oo xiqqaate guyyaa keessaa sa'aatii 5-6 dabarsina. Sammuu dargaggoo keenya hajijjiirru ilaalcha mo'ichaa ilaalcha mo'ataa ta'e gonfachuu dhabaannaan keessi keenya mo'amaa ta'e hagam wo boonye wo rakkanne wo fiigne aarsaa wo kaffalle injifannootti bahaa hin jirru. Ilaalchi keenya yaada dhaabni sun itti gaggeeffamu caaseeffama biyyi kun itti gaggeeffamaa ture diiguun ultimately qabsoo keenya fiixaan baasuuf ceessuudha. Diigamuu qaba. Dargiin diigameeti inni kaan kan ofii kan ijaarrate. Diignetu ijaarra waan nuuf tolu waan nuuf malu gaaffii keenya kan deebisuu danda'u. Kan diignu kanaaf hin diigna, kan keenya hin ijaarra, gaaffii sabaa hin deebisna. Isinis immoo ragaa baatu boriftaan. Ragaa baatu. Fakkeenya afaan Oromoo. Afaan Oromoo afaan biyya kanaa gochuu Oromoo caalaa sabaaf sablammii fayyada. Irra deddeebi'ee kaaseen jira kan. Garuu heerri mootummaa biyya kanaa kan jijjiiramuu danda'u naannootiin caffeen naannoo hundaa yoo jijjiirama sana fudhatee jijjiire duwwaadha. Maaliif heerri akkasitti ijaarame waan ta'eef bakka paartiin 3-4-5 ta'ee jirutti bakka wal dhageettiin hin jirreetti waan guguddaa akkasii dhiisaati waan xixiqqaa wal hirkaa fudhannee mari'annee gochuu bakka rakkanneetti gaaffii kana deebisuu hin dandeenyu. Ammoo barreeffama qopheessinee jaarmiyaaleen wajjin qabsaan hundaa wajjin mari'annee jaarmiyaan haaraa uumamu kun gaaffii kana bu'uraan deebisu kaayyoo dhaaba keessa gashinee dhibbentaa 99 gaaffiin kun deebi'ee jira. Kana deebisuuf hiriiran baanee kana deebisuuf namaa wajjin waliin lollee yaadaan muuxannoo biyya garaagaraa irraa fudhannee kun ta'uudha mala jennee amansiisnee hojjechaa jirra. Yeroo gabaabaa keessatti waan laalta'u waan ta'uuf isaas qabatamaan isinumtu ragaa ni baatu jedheen eega yeroo dhiyoo keessatti. Jawaar duwwaa osoo hin taane jaarmiyaalee sabaaf sablammii garaagaraa ta'an hunda biyya alaa warra hidhates warra hidhannoo hin qabnes kadhatee kan galche nuyi. Kottaa galaa jedhee kan galche nuyi. Bakka jiran biyya jiran deemnee jechuudha. Jawaar dabalate. Eega biyya kana galan booddee baay'ee isaanii maanguddoo siin kaastan akkaataa kanaan dubbachuu hin danda'u. Ana caalaa, lammaa caalaa, caaltuu caalaa miindaa argatanii jiraachaa jiru malee jara miidhaan jiru soba kun.
Soba Jawar addat jalqabarra hangaarraa kan eegaa jiru mootummaadha. Yoom nu gaafattanii eegumsa ramadaa fi eegamuu qaba jettanii nu gaafattanittu? Jawar immoo eegumsi barbaachisaa na eegaa jee nu gaafatee jira? Nuyi kan eegaa jiru maaliif akkaataa kanaan akkan taane wal qeequu barbaadu? Nutu miidhamuu danda'a jedhee awwaluma gaafa galeerraa kaasee eegaa kan jiru nuyi. Eeguu duwwaa miti isa caalaas waa baay'ee kaasuu hin danda'amu. Dogongorri uumamee jira dhageen jira isa ammas hin kaasu. Jecha koorratti ani waa fayyadameen jira. Namoota biyya iskoortii qabdan jedheera waa yaadattan. Iskoortii biyya keenyatti jimmatti goommaa shanaffaa jechuudha beektu miti? As akkasii miti? Edaa biyya Jawaarfaa iskoortii jechuun eegumsa jechuudha. Inni maal hubatee namoonni eegumsa qabdan jechuutti hubate. Na dhagaartu? Garuu osooma jedhameeyyuu isiniin galle gaafas gaafa nan dubbadhu paarlaamaa irratti namoonni biyya iskoortii qabdan jedheera. Biyya lammaffaa jechuu kiyya. Isinii galee iskoortii jechuun makiinaa goommaas yeroo inni kaan dho'u tirfii jechuudha. Biyya tirfii warra qabdan jechuu kiyyaan. Garuu biyya Jawaarfaatti iskoortii jechuun eegumsa poolisii jechuudha. Na dhagaartu? Warri eegumsa qabdan of eeggadhaa jedhamutti fudhaten. Garuu jechaan osoo hin taane yaadumaan akkasii yaaddan hidhuu miidhuu ajjeesuu Jawaar dhiisaati warra nu ajjeesuuf qophaa'eyyuu dhiisnee waliin jiraachaa jirra. Eenyuun ajjeesnee beekna? Eenyuun ajjeesnee beeknaa isaan nu beektu nu shakkitan? Warra nu ajjeese miti dhiifatama jennee waliin kan jiraachaa jiru. Mootiin Amaariffaan maal ture maqaan isaa? Mootiin maal Amaariffaan? Maa jibbitarree? Maa jibbitan? Jatteetti ta'eeraa kun dhugaadha hin haqamu. Dhugaadha kun. Garuu sirna duraa san deebisuuf sirna nugusaa san deebisuuf yaadamaa jiraayii kannaan jiran abbaan koo akkas gaafa na argan nugusan fakkaadhaan ijoollee qonnaan bulaati. Abbaan koo hin beektu qonnaan jiraatu ilma qonnaan bulaa waan hin ta'eef sadarkaa sanatti yaaduu hin danda'u. Garuu sirna federaalaa isa afaanin jedhamu osoo hin taane isa haqaa ijaaraa jirra isa ijaara.